akkaataa bulchiinsa waggaa lama isa filannootti ceesisu hoogganuu irratti waliigaltee uumuudhaa fi mariin hooggantoota waraanaatii fi hooggantoota siviilotaa gidduutti guyyoottan 3 taasifamu wixataa kaasee itti fufee jira. Dubbi himaan garee siviilotaa Khalid Umar Yasuufi Kaartuum keessatti oduu gabaastotaa fi ibsa kennaniin الفرصة متاحة أمام السودانيين والسودانيات للاندماج والتكامل والتعاون مع المجتمع الإقليمي والدولي. Haalichi fedhii biyyattii olaanoo ta'an irratti hawaasa naannootii fi kan addunyaa wajjiniin hirmaachuudhaa fi Sudaanota maraafuu carraa gaarii akka ta'e dubbatanii Khalid Umar. Hoogganaan waraana Sudaanii Jeeneraal Abdul Fattah al-Burhaanii jalqaba marii kanaa irratti haasaa taasisaniin fedhii waraanni aangoo mootummaa gara siviilotaatti dabarsuu fi qabu irra deebi'anii ibsanii jiru. هذه قناعتنا ونتمنى أن نرى قريبا تشكيل حكومة مدنية حقيقية تعبر عن رغبات الشعب السوداني. Mootummaa siviilotaa bilisa walqixaa fi naga qabeessa ta'e qabaachuudhaa fi fedhii fi hawwii uummanni Sudaan qabu biyyattii keessatti mirkaneessuudhaa fi loltoonni akka qophaa'aa ta'anii wabii kennanii Al-Burhaaniin. Ajajaan waraana Sudaan mootummaan loltootaa yoom akka aangoo dabarsee kennu ifatti dubbachuu baatanuus waraanni siyaasa keessaa ba'uudhaa fi waadaa seenee akka eegu ibsanii jiru. Rakkina siyaasaa Sudaanii mudate furuudhaa fi michoowwan naannootii fi kan addunyaa gargaarsa taasisuu isaaniitii fi Jeeneraal Al-Burhaaniin galateeffachuun isaanii gabaasameera. Al-Burhaaniin mootummaa ce'umsaa siviilotaa isa muummee ministeeraa Abdallaa Hamdookiin hoogganamurraa aangoo kan fudhatanii onkoloolessa bara 2021 yommuu ta'u, gochichis hawaasa addunyaa mufachiisee gargaarsi alaa akka dhaabbatu taasiseera. Biyya keessattis gareewwan deeggartoota diimokiraasii mormii walirraa hin cinne akka taasisan gochuu isaatii fi walitti bu'iinsa uumameenis lubbuun siviilotaa darbuun isaa ni beekama. Waldhabiinsa Sudaan keessa ture kana furuudhaaf gamtaan Afrikaa, Igaadii fi dhaabbanni mootummoota gamtoomanii qaama sadanii hundeessuudhaan akka hojjechaa turan gabaasameera.